Guddaan kunis bade. Kun ooyiruun na jala haramaa taate. Ilmichi tokkichi ni hin qabuus. Barnootuma naa barachuutti hin jiru. Barnootuma naa barachuutti hin jiru. Bishinkuma kana dhufee naana kaafne. Kunoo tana ooyiruun akkana na jalaa haramoo abba. Aboo ooyiruun na jalaa gaffaa taate. Yaa obboleessoo ilma darbamaa hamu akkan akkan rabbiin. Mee ilma kanatti lallabee yaama. Aboo jaalaa. Haa dhufee abbaa. Maali? Deemaa jira. Dhufee abbaa maali? Abbaa kinin jeeti. Maal jechuu deemta? Abbaa ooyiruu adii qaraatii dhiifte. Haya Ooyiruudhaan jalaa gaffooyte bishingaan ooyiruuchiitiis haya gaffaa heerume. haya. Atiin kun ni dalagattamoo? Akkamtu siirra wayyamee naa himi. Awoo cinqii ta'e sana haqaaraa ooluu dadhabne cinqii haqaartaniif jala yaadanii. Maal haasoftan amma? Yaanuu raachi. Maali maali akaafaa ooluu dadhabne hoo? Hayyee akka Maali isin duraanuu waanuma kanaa beektanii akkam isin godhan? Akkuma feetu ta'i. Akkuma feetu. Rabbiin na jijjiire. Akkamumaan gora qaraatii dhiifte. Haaya. Booda ammaas dhufee na darara. Ammoo ilmoo akkanaa tana yaa obboleessa. Rabbiin akkanna. Adeeroo Hamzaa. Bishaan sun caayaa san jala naa fidi moqoo kiyya sun jalatti. Hayyee adeeroo. Deema deema. Adeero adeero Yoo adeeroo. bishaan caayaa diigeeydeetiin jira adeem fudhadhu. Hayyee adeeroo galatoomii deem guddadhu. Ayya ayya amiin. Guddadhu guddadhu. Ah, aboo ilma gaarii kan bakka dhaala dhiira ta'uuf kana rabbumaa ilmoo na jallise. Awoo dalagachuu jira maali waltiin eeguma qabda hoo Amala kanaaf raadiyoo takabbalaa gargaara. Ameen uffannee amma dubbiinis waan. Saahiba kana garaatti jabaachuu hin danda'u beektaa. Laakiin ammoo booda ni gaabbita. Oo amma kana Awoo gaafa harkanne sirrii kan namoonni nuti rakkoon qabda. Wanta amma kana biqaalaa dhaqnee dukkaana dhaqnee dinqa. Dukkaana dhaqnee. Ijaaraa fudhattee. Gara hojii deemu jira kaaya. Suuqaa kana deemta kaaya rabbi si barreede. Kalaas oo ni aanaddaani ofirraa rakkoon qabdu. Rakkoo maaltu jira hoo. Awoo maallaqa ummaan tiyyaraa kan ta'e abbaan kiyya tokko beektaa irraa fuudhelleedha. Keetiin abbuma kiyya suni dhaqee irraa fudhadha amma maallaqa. Awoo maali sommanni kana. Awoo maallaqa ummaan tiyyaraa kan ta'e fixe kumaaratti. Amma akkam taana iidi amma sarara tana. Kan iidaa amma maallaqa tokko hin qabnu amma akkam taana. Amma keetiin abbaa kiyya tokko dhaqee qaadhimaa tiyyaas akka kanatti bira dhaqaa qarshii takka qabu fixe maallaqa. Keetiin amma abbaa kiyya tokko bira dhaqee maallaqa naa kan jaan amma mee. Jaani mee dhiisi mee naa kan jaan. Oo. Maal taate? Ani maallaqa iideen ni qaba. Gaafaan dalagadhu hin jeessanis hin dalagattu. Maal feetati amma? Huccuu idaa nu bita kaa dibicha 20,000 gurgurte. Huccuu idaa tiree nu irraan bittu dibicha walumaan qabnaa bar. Dibicha waliin qabnaa. Gaafaan koottu nyaachisi hin jedhu sun ijoollee baxaraa na jala barnoota dhiifteeti dalagaa dhiiftee deddeemta. Baabaa nyaachisa kaa dibicha. Dibicha maal nyaachifte? Ani qarshii 20,000 itti gurgurees nafaqaadhaas ilmaaniifiin irraa bite. Ani fiifuu wanni niin bite tun sijjaara tiyyaa nan geessu. Huccuu idaa narraa Wanni bittu niin baabaa. bite tun sijjaara tiyyaa nan geessu. Dibichi kun. Huccuu idaa narraa bittu. Maallaqa ammaa fees waan ittiin bite. Amma kaateen na cinaa deemtu moo kaateen deemtu? Ijoolleen Abdulqaadir guyyaa isaatiin eegee micciire. Amma ciyaatii taatii rabbi kadhachuu jira. Maallaqa iidaa jee dhufee asi dhiigee na dhaaba. Aboo tana ilmoo kuma rabbiin akkanne. Ilmoo gantaan tolle. Ilmoo abbaan tolle. Jimaa kiyya naqa tokko kiike. Tan biyyaan tolle. Waa hunda boo ilmoo rabbiin akkanne. Ilmoo darbamtu dheengadda maallaqa na jala hateeti. Maallaqa na jala hatee fixe. Haatinis fuutee dheengadda na jala kanniteeti. Qumaara taphatee fixe jangiseen dhago ijoollee. Yaa Rabbi rooba. Yaa Khaaliqa rooba amata tolchi. Jirta. Jirta wallahi. Amma oo abbaan kiyya tokko maal kana horgeessu. Fayyaa qabda sira. Fayya wallahi. Akkam jiruun? Jiruun bareeddu. Ummaan ta'e nagaa qabda. Nagee qabdi wallahi. Waan ta'e nagaa jira. Nagee qaba isaa. Ijoolleen fayyaa jira. Wallahi fayya alhamdulillah. Eeseen na jaboona keenya isa deemaa jirti. Amma eessuma kiyya makiinaa teetan isii harma juuse gareetiin Ee. maallaqa kanaa kan moommaa maallaqa wayii. Waan as magaalaa deeman as deebi'aa jira beekte. Ah, Kanuma rabbi waliin fide waa. Ni jirta boona keenya. niin jira wallahi fayya Akkam qabna. jiruun maal fakkaata? Alhamdulillah. Ijoolleen nagaa qaban. Nagee qabdi wallahi. Mee eessa deemaa jirti? Amma ka eessuma kiyya kana makiinaa kuwaan agareettiin maallaqa kanaa kan nuyyee dhufe amma waan iidaa bitan iyyee. Akkamitti beekun? Waan eeyidaa. Ah, Ati gaa fee waan eeyidaa kana iidaa darballee nasii kenne maallaqa ati dalaga dhugaa yeroo baaban keessa gorsa baaban keessa illee dhagayyan. Kalaas eessum gara niin fudhadha dubbii ta'e gorsa anaa taatu waan Ati gaa tarii haga yoo aguma eeyidin dhufte maallaqa namarra barbaadeemtu dalagadhu abaan keessi gorsa. Abaan kee nama dalagaati dur na dalaga ture atillee akka isa fakkaattu ta'e dalagadhuuti of danda'a deemta. Eessum garaa dubbii ta'e fudhadheetu jira amma. Rakkoon qabu amma maallaqa sii kenna iidda darbitellee nasii kenne. Ah, Kana booda adeemtee kuni Kana booda barumsa kana siif haa taatu. barumsa anaa taatu. Du'a manaa godhi ganaa Dalagadhu boona keenya. du'a manaa godhi rabbi naa qajeelchu. Kalaas qajeeleen jira ganaa maallaqa kana. Maallaqa rakkoo si mataa ta'e malee maallaqa siif kennaa. Ee rakkoon Garuu yeroo hundaa yoo ati maallaqa dalagachuu qabdu. niin dalagadha du'a manaa godhuu qabda amma. Rakkoon qabdu rakkoo qabdu. Rakkoon boonutti tana qabadhuuti. Ah, Ummaan illee salaam naa jedhin. ah, ah, ah. Ummaatti illee salaam naa himiti. Ah, nagaa naa taa'e. Nagaa naa taa'e. Dalagadhu kana. Ah, ah. Abshir. Nan ajaa'ibinka situu qalbiin fayyumay sin jaaladhe malee bareedduun hedduma yaadni kiyya kana. Ono medis Mario, wo. Ono medis, medis wa. Naa qabaa miti gaa. Naa qabaa miti. Geeshan kaayatiin hin jiru. Anaa bar qabi gurbaa. Anaa bar. Amma ni ati dubbisi ala. Warra toleerra maallaqa eessumni keenya nu kanneen osoo hin bitadhaa jedhanii hattuun karaa nu qabdii nurraa huuteeti. Oomalli maali mee keetii saayibuma kiyya dhagee kaa. Saayibuma kiyyattiin kee dhagee amma waa nu bitannaa nu fiida. Awoo maal har'a kaa maallaqa eessumni kiyya naa kanne tokko. Har'a guyyaa ni ta'a. Maal taate rakkoo maal haara ta'a. Awoo maal rakkoo isaa obboleesso maallaqa eessumni kiyya naa kanne tokkoon akkasitti fidee hattuun karaa qabdee saayibiin irraa fuute beekta. Hayame. Akkana kaarra immoo utuu idaanuu bitiin sin jiru deemamee qotto. Qotto. Guyyaati. Yaa Dibir duraanuu abbaan gadi haatiin itti dadhabanii jiran hin dalagatu. Gara ammoo laakiin saafni kanaa gaarii miti waan akkanaa godhee ofirraa eegi immoo. Haa Efraayim eega Har'aaf ammoo huccuu ijaatee fi fuudha. Yaamu guddaadha beekta. Rabbi illee akkasuma jaalata. Laakiin har'a gara hojii ta'etti fuula deebite. Kalaas karaa hojii kiyyaatiin fuula deebite kana. Har'aan booda waan akkanaa godhe. Har'aan booda waan agarte saayiboon. Kottu kottu tokko nama dukkaanaa. Bareedduun hedduma yaadni kiyya kana. Umajeeti yesuma Gachalee na baashita caaltuun garraatiyee sawala garraa. Gachalee na baashita caaltuun garraatiyee sawala garraa. Wii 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 wii. Shageetii yaabontu siya caaltu hundarraa dhukkubni jaalalaa anna qabeessirraa dawaa onnee tiyyaa tiyyaa isa wal agarraa shagee isa wal agarraa. Kachalee na baashitaa caaltu hundarraa tiyyee isa wal agarraa. Kachalee na baashitaa caaltu hundarraa tiyyee isa wal agarraa. Warreen guyyaa iidaatiin odoon dalaganne magaalaa keessa deddeemee iyyaalloo ta'ee danta dhabummaadhaan aadaa fi abbatti deebi'ee guyyaa iidaatiin huccuu iidaa naaf hodhaa jee dararru kunis akka laal gorsa kanneefi huccuu iidaatiinis hin dararre akka ifiif danda'ee if jiraachisu kana dhaamuu fi barbaanna obboleeyyan keenyaaf. Warreen amma ta'ee ijoolluma Oromoo tana gartee tan baadiyyaarraa magaalaa seente magaalaa keessa dhufanii akkam beeknee nu fakkaataniituma akkanatti nu haatanii ijoollee irraa dirqamaan maallaqa saamanis akka laal obboleeyyan keenya if jala qabnee nuti maqaa Oromummaatiin if jala jiraachisu malee akka walatuudhaas hin qabne magaalaa keessatti amma ijoolleen teenya baadiyyaarraa karaa magaalaa faa seentee guyyaa iidaa iideessuu faa jaalatti akka akkas hin taane tanaafuu kaa dhaamsisinii dhaamna. Warri chaanaala YouTube keenya hordoftan subscribe, share, like godhuu hin dagatinaa. Kanumaan isinii dhaama.